Sillaasee achumaanii walitti dhiyaatee dhufee jechuu waan sun. Egaa 1960mootatti aanee wanni dhufe 1974 kufaatii Hayilee Sillaasee fi dhufaatii Dargii ture jechuu. Dhufaatiin Dargii suni gaaffii balbaltuu turte. Egaa abaanis warri socho'u achumas golgaa Itoophiyummaa jalattis warri socho'u gaaffiin kakka'aa ture maal akka ta'e numa beektu Dargii connection ila takka obsaa jalla. Egaa Dargiin yeroo dhufutti Hayilee Sillaaseen qaari'ee gaaffiin biyyittii keessa ture baay'ee walxaxaa akka ture beekama. Biyyittiin biyya sabaaf sablammiin akka walootti ijaarrate biyya keenya jennee waan waloo waliin qabnu hin turre. Gaaffiin namaa, gaaffiin sabaa, gaaffiin garee hedduunsa adda adda. Biyya waloo hanga har'aattuu common consensus irra geenye biyya ijaarranne miti hanga har'aattuu rakkoon sun jiru sun gaafas jira. Dargiin isa kana akka gaariitti dhimma itti bahee isa tokko dura dhaabee tokkoon tokko balleessee qoreen qoraattii baasee gaaffiin biyyittii keessatti hundeerraa deebii argachuu qabu osoo deebiin argatiin hafee qabsoon kichuun yeroo sanaa egaa reefu tartiiba qabataa ture suni qabsootti tarkaanfachuun dirqama ta'ee jechuudha. Egaa 1974 irraa kaasee waan ture isinumaaf inni isaa waggoota 17 otoo addaan hin kutiin lolli biyyittii keessatti hin dhaabbatiin qeheen Oromoollee guutummaa guutuutti saba guddaa dacheensaa bal'aa qabeenya guddaa qabu Itoophiyaa keessatti Itoophiyaan jedhamtu saba kanarratti utubaa taatee jirtu waan ama golgolaa uumamaa fidee jechuu biyyittii keessatti. Kanaaf biyyittii keessatti deebii ukkaamamaa dhagaa battee irraanii abidda gubaa karkarfamaa ture sana deebisuu caalaa garaagarummaa biyyittii keessa jiru akka biyyaatti waliif naman galche akka gaariitti dhimma itti bahuu filate Dargiin sanumaanii dhiigni dhangala'uu waggoota 17 itti fufee jechuudha. Haala akkasii kana keessatti carraan Oromoo darbee hanga 1991tti tarkaanfate. Egaa inni 1991 addi bilisummaa Oromoo jaarmiyaa jabaa waraanas qabu ture. Ammoo dogoggoroonni hedduunis akkasuma waan darbirraa barannee madaa keenya irraa bayyanachuu dadhabuu godaannisaa kufaatii gabrummaa jalaa bahuu geenyee deebinee achuma laaqii sanatti deebi'uu godaannisa akkasii nurra jirurraa barachuu dadhabuun suni egaa 1991 otoo hin milkaahiini akkan taane ta'uu qofaayyuu immoo miti haalli yeroos ture. Akkaataa itti TPLF keessumaa biyyittii keessatti PDOta jedhee sabaaf sablammoota adda addaarraa booji'amtootas warra agartee jijjiiramni dhufu keessatti akkuma amma bara kanaa baala gizee jedhanii yeroo waliin tarkaanfatee nyaatee darbuu barbaadu. Biyyittii keessatti dhugaa haqa bakkatti deebisoo osoo hin taane yeroon hankoo amma jedhee warra socho'u akkasii walitti qabuuni gaaffii sabaaf sablammii biyyittii keessaa waan deebisu fakkeessee konstituushinii biyyi itti bultu bocee gama hundumaanuu gaaffiin sabaa akka deebii argatee fi biyyittiin akka waan waloo tokko wayirratti ijaaramtee biyya sabaaf sablammii biyyittii keessa jiranii hunda walqixa keessummeessitu taateetti fakkeessee deemuutu itti fufee gaaffiin Oromoollee afaan Oromoo warri dubbata waajira keessaa mul'achuun namni afaan Oromoo dubbatu barcuma aangoo siyaasaarra kan jiru fakkaachuun afaan Oromoo kaleessa yoo dubbatan qoonqoo nama muraa yoo gara miidiyaarra dhufee reediyoo cabsaa jedhamee Oromoonuu Oromummaa isaayyuu jibbee dubbachuu miti ofiyyuu jibbee of jijjiiree lakkoofsi sabittiyyuu xiqqaatee ani Oromoo miti namni jedhee himachuurraa kan ka'e Itoophiyaa keessatti sabni Oromooyyuu miiliyoona hanga har'aa kana jedhaniyyuu ta'uu didee akkasittiin namumti ati beektu hundumti isaa Oromoo jettee kan hin yaadne baay'een garuu dhiigni isaa Oromoo ta'e Oromummaa haalee akkaataa kanaan haala itti jiraataa turerraa har'a dhufee namni isaa waajira keessatti afaan Oromoo dubbatee waan isa keessummeessee fi
haa xiqqaatu haa guddatu sagantaan afaan oromootiin miidiyaa irratti sa'aatii tokko kan walakka akkasii adeemuuf gaafa mul'atu oromoon kanarra maal barbaaddi maal jennaani namni daaree uffatee fi namni deegee